Yaadini. Anoo nan sula akkuma sanatti haa ta'u. Akkuma taa'u. Obbo qoleen na caccabeera mucaa. Qoleeti caccabee. Ee na caccabeera. La dubbattee jennaan nama beekadhu ishee. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota keenya akkam jirtu, nagaa keessanii jabaattu jecha har'a waan addaa qabannee dhufnee jirra. Innis maali? Prankiidha. Ishee Kaalidiin akkamsi gochuudha? Saantaa keessa naqamee maamaani inni deemti kaaliddoon badi jedhamee inni na waamte maamaa jedhuufi. Booddeerra. Kaalidoo shaanxaa keessa keenyee as qabe, shaanxaa gadi qabe. Shaanxaa keessa keenyee prankii gochuudhaaf kunoo shaanxaan as jira. Shaanxaa kana keessa galchina jechuudha amma. Amma kana booda prankii ajaa'ibaati. Yeroo haati bakkee dhuftee kaalidoon hin jiru jenna. Waan isin jettu laalla. Waliin tura, amma shaanxaa bal'isaa jirra. Innis as qabe. Shaanxaa uffataa wajjin kaalidoo waan hin geenyeef shaanxaa keessa xiqqoo yoo hin godhame. Kaalid dubbatu miti. Miti si gaafa miti ciisime. Ilaa. Ciiftee. Amma kunoo kaalidoon shaanxaa keessa ciiseera. Shaanxaan kun itti qollofama. Yenna haati dhuftee gaafatte kaalidoon hin jiru jenna, waan jiru waliin laallaa waliin turaa, like, share godhaa. Kaalid ila waa tokko immoo hin dubbatin daftee. Innan solaa. Hin sodaatee waa kan jiru ishee inni maamaani kaalidoon koo maal jette iyyite jette booddee maamaa maamaa jedhi ishee. Maamaa jennaan narraa baaftaa. Eeyyeen ishee baabaa. Obbo qoleen na caccabeera mucaa. Qoleeti caccabee. Ee na caccabeera. Waan obbo maal? Qoleen na caccabe maal? Eh? Maal qoleen na caccabe na sirra ta'a qol. Siree shadhush. Bani Ilaa sirriitti ciisi. irratti ciisa akka dhaqxe. Haa, ati immoo prankii gochuun beektu gaa, prankiin godhan jennee ati maamaatti. Maamattan prankii godhan jennee ati. Yeesaraat uffata sukkuumiin kaa ciisi, callume ciisi. Takkatu sirraa fuudhamaan, callume ciisi sirraa. Sodaatini. Anoo nan sula akkuma sanatti haa ta'u. Akkuma taa'u. Bicuu siyaasa butaa. Maali? Zibii. Jiippii utuu isa butuu. Gadi jedhi. Mucachisoo guddatee shaanxaa hanqateera. Bakka fooxaa irra buufna, bakka asirratti ishii. Hin dubbatin ishii. Asirratti na duratti moo? Akka isin ukkaantin ishii. Okay, amma immoo Maa. Eh? Adeeraa akka inni sodaanne laa. Hin sodaatin, callume dhiigaa akka maamaan hin agarreedhaa fi maamaan ayyi. Daawwattoota keenya, kunoo kaayidoon shaanxaa keessa jira. Shaanxaa keessa galee jira. Haati dhufuudha kaayitee amma dawwaltee kaate. Agartanii, kun shaanxaadha. Na ukkaamse naan akkas godhame. Kanaaf amma isin dhufuu kaateetti. Waan isin jettu walumaan laala. Like, share, subscribe gochuu hin dagatinaa. Let's go. Kaalid. Ta'eera miti? Hin dubbatin ishee? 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 Haati dhufaatti. ቤቶች እንዴት ናችሁ? Jirra. Maal uffanni? Uffata siifan dachaa Saara. ውይ Wallahi kutu taa'e, dadhabdeetti fakkaata. ሀቢቢ Taa'e. እንዴት ናችሁ? ሰላም ናችሁ? Carraa maal fasi dubbachiisaara? ሜሪካ ሄዶ ነው። Kaayidoon bishaanii, kaayidoon nama wajjin deeme. ውይ Baadiyyaatti galee kaayidoon ikkoo. አባ እኮ Abbaa koo maali? አንተ akkana jira? Kaayidoon baadiyyaatti galee fira dhaqee dubbisee dhufa jedhee baadiyyaatti gale. Wanta akkana hin jiru, an kaalidoo malee jiraachuu hin danda'u bar. Anuma kaayidoo dura agarte maa? Elmo uma ta'eyyuu kaalidoon kan koo fuudhee kan kooti dabuus fedhus yaadus. Baadiyyaa deemeera kaayidoon. Baadiyyaa wanta akkanaa hin jiru. Baadiyyaa deemeera. Inna. Sayyoo uffata nan dachaasan jennee akkatti dachaa uffanne. Aboo keessan egaa akka arfii quraanaan dabamti. Mucaan koo meerre? Hin jiru. Eessa dhaqe? Baadiyyaa. Nasaadha. Haasaa maayiti. Wayyaa baadiyyaa. Qoyyatti. Ati eruma gadi ba'ee wanti na waan namni waan nama gammachiisu namaa dalaga janaati, waan na naasisu, waan na boosisu naa hojjetta. Waan akkamii? Wanti nama boosisu maal inni? Maa mucaa hodeemsi. Mucaan deemee bakka. Nurraa maal godha, magaalaa irraa itti koo cinqiidha ijoollee guddisuun. Waa bitaa jedha, koshoroo jedha, waa hundaa nama kaaba. An mucaa hankoo malee jiraachuu hin danda'u. Maaf deemsiif? Isii kana da'ee wajjin jiraadhu kaa. Maa isin hin dhufte gaafa qanii guyyaa eegdi malee. Kanaafuu. Amma qaldiidha, mucaan eessa dhaqe natti nimtuu? Baadiyyaa dhaqe. Baadiyyaa dhaqe maa inni? Uy. Afaan Oromoo. Maal dubbatta qoyaan? Afaan Oromoo sitti maaraa bara. Afaan Oromoo yoo ta'es maal? Amma takka ture mucaa koo fidii fuutu. Beenu. Kan si kennan. Naan kennin kana, naan kennin deemu. Dhaqi mucaa koo fidii. Eessaan fidare? Dhaqi fidii kottu. Eessaa? Maafas kee maaf ofi mana keessa mucaa deemsiftaa? Hara quufamaan. Kenni, ittiin kennaa yookaan. Si yaaduu naa, dhaqi mucaa koo naa fidii kottu. Mucaan baadiyyaa deemeera. Ani hin barbaadu, waan akkanaa isa akkanaa dhaga'uu hin barbaadu. Dawwalee si dhageessu. Hin barbaadu ani, amma dhaqi mucaa koo naa fidii, amma takka tuusi. Kaalidoo koo malee jiraachuu hin danda'u. Dabnala. Taa'e kashee. Maalan ta'a? Maa deemtee taa'e? Uma kaalidoo argu malee qalbiin koo haran galfatu. Iddoo dhaqee natti himi. Taa'e gaashi. Iddoo dhaqee natti himi. Itti hima, taa'e. Iddoo dhaqee natti himi. Maal kolfitaree? Maati maa mucaa akka warqiitti ilaalta? Maa warqiidha? Naa ilmoon warqiidha bar. Oi. Natti himi, dhaqee fidi. Maal bittee dhufte mee yoo kenni? Ah, maala sinee bite, qola abukaadoo sinee bite. Juusii sinee, an juusii mucaa kan koo juusii jaallata, juusiin hojjedhaaf jedheen bitee dhufe abukaadoo. Ati mucaalee jala baaftee jala dabarsita. Mama. Kaalid! Eh. Maal keessa si kaa'e? Viidiyoon abaartuu. ورحمة الله وبركاته وحده. Maaliif prank na gootaa? Een as keessa si kaa'e? Eh? Baabaa uffata fuudhee ka'ee as keessa na kaa'e. Mee wallahi na waamtoota yeroo naddi kana boo'u. Footoo isaa fuudhee jawaala kee itti baasi ilaali. Wuy! Itti baasi ilaali. Itti baasi ilaali. Lafa namni kaatu. Itti baasi As ilaali. keessatti hin sodaanne? Hin sodaanne? Itti baasi ilaali. Ammuma sitti namni as keessa. Waan agarree? Wuy, mucaan kun hin na'e. Ilaamee. Laali, itti baasi. Ishi laalla. Maaf waan akkana Prank goone hojjettu inni ishee? ofii prank taane rifachuu didanii waa tokko iyyuu. Maa baabaa hojjete? Memee laalla akka. Itti baasi. Maal itti baasi? Bayi gurraatti. Itti baasi. Laalla ishee. Taa'ee itti dubbadhu amma hordoftoota keenyaan. Eessan taa'a? As taa'ee dubbadhu. Ah. Maa prank na gootee? Maa sabas keessan ciise. Bayi achi kaatee hoo? Achi ka'ee kana asirratti nu hin godha. Wallaahi. Hin sodaanne ree? Hin sodaanne yeroo as keessa ciisu? Baloon hin jiru. Sin caccabnee mataa, wanti tokko sin caccabnee? Miilatu na akka naa sirreeffamuu didee naan sirreessadhee ciise. Wayyoo, wayyoo, wayyoo. Yoo hordoftoota keenya, asalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Kaalidoon kunoo prank hojjete, adda prank irratti hojjete. Kanasumas illee kunoo ababaa jira. Ababaa jira. Kaalidoon prank irratti hojjete kan juusii godhaaf juusii bitee dhufe. Abukaadoo bitee hin dhufe. Kaalidottiin kun immoo prank irratti hojjechuun ajaadhaan jedhu. Ishee Ilaahuun prank irratti hin hojjetin ishee lamu. Ilaamee Ishee? amma akka ammaan godha waa godhuufan. Akkam. Isa akkas godhame ababaa kennaaf. Jilbeenfattee ababaa naa kennuufi. Naabot. Jilbeenfattee ababaa naa kennuufi. Amma akka prank na goote. Mucaan koo prank na goote. Ilaa.